You. Istiidiyoo tootti ol seenaa oduudhaaf namni na barbaada oduun isaanii hima. Karabataa dagadheetiin jira. Har'a warri na ilaaltan akkanuma na ilaala. Karabaat illee hin qabu akkanuma na ilaala. Oduu. Oduun isin himaa na dhaggeeffadha. Oduu guyyaa har'aa mata duree isaa dursuuniin isiniif hima. Oduu waliinis aan maqaan koo namuma oduu isinitti himu jiru kana maqaa kiyyarraa maal gootanii? Hangafoota oduu. Tokkoffaa oduun har'aa oduma har'aati. Lamaffaa oduun har'aa oduu har'aan isinii himaa na dhaggeeffadha. Sadaffaa yoo na dhaggeeffachuu baattan oduu kana isiniif hin himu addaan dhiiseetiin deema. Bal'ina oduutiin haa eegallu. Bal'ina oduu. Oduun har'aa oduma har'aati. Silattuu oduun kaleedha. Eessaa oduu har'aa taati? Warri oduu kalee dhaga'uu barbaaddan gara kaleetti deebi'a. Nuti immoo oduu har'aa qofa himna. Oduu har'aa. Oduun har'aan tanaa oduu kalee waan hin taaneef oduu siyaasaa irraa bilisa taate ni dhabne waan ta'eef nuun eeggatinaa oduu biraan qabnu. Lamaffaa oduu har'aa nama meeqaatu na dhaggeeffachuu jira? Mee harka naa baasaa warri na dhaggeeffachuu jirtan. Nama meeqaatu harka baasa? Hin baasne, hin baasne, hin baasne, hin baasne. Ittiin fufu akkana yoo ta'e. Namni harka baasee waan hin jirreef oduu har'aan tanaa namni tokkollee na dhaggeeffachuutti hin jiru jechuudha. Sadaffaa yoo na hin dhaggeeffanne eenyuuf hin himaa isinuu na dhaggeeffachuutti hin jirtanii. Oduu teenya ta'arraa asumatti hin dhaabaa oduu dhiisiitii gara hojii deemi. Hanga oduu dhuftuun deebitu walitti deebinutti nagaan naa tura. Namni nagaan turuu barbaaddamme harka keessan ol qabaa. Ammaan tana nagaan turuu warri barbaaddan hoggaan jee hundi keessan harka ol qabdanii reefu immoo hoggaan na dhaggeeffadhaa jiru hundi harka qabdanii jirtanii. Hayaa akkuma harka baaftanitti hundi keessanuu nagaan turuu barbaaddanii nagahaan turaadhaa hanga oduutti aantuun walitti deebinutti oduu siyaasaa irraa bilisa taates barbaaddannee dhufna nu eeggadhaa isiniin jenna. Oduu waliinis hin himu ammallee maqaa korra deebi'ee galatoomaa.